ana dufu harka fune akambultan akamultan dawettota furdoftota oromia 11 nageni ke nakanjala laf kan kabaja bakuma jirtan ittisna daqabu jecha kun qopi dawi marsala mafat anhima waeke chaliso arge oromia tiya biya hayu karo biya goni mere dache kira marge nanhima nanhiba aho abda se na achima nanhima nanhiba aho abda se na achima incha bigibe suma ke sajiru dache ke rajiru dukana biyara ifatti jijiru ifatti jijiru una palpune ke romia madagadi biya romia andabira kata romia romia tiya romia una palpune ke romia madagadi biya romia andabira kata romia waye bimbeto asumarratti tumurra me waye mataduri lamaffa waye dala raha dubbanu me dala jichon mal jicho fuda ferum akkamiti inni ايه اكما ريت غلطون باي والفكاته اما دالا بمبتون اكول فكاته لنجرا دالا بمبتو درتو جنيفو دال لي اما سرنيا اكما درت سينجد اساني دالا يوم قلت اكما درت بمبتو يوم قلت تاسن زيندو تساني وبريتك ننيو ساني دال لي كون لي يو نمندو هبيتا يو نمندو نمنن نيتيفو درا يونيتين دوته yo namni niti fuude suni abba mananiti du edala dalini obolesa nalama obolesa gurba namadu etin yo fakken obolesi namasani namaradu niti radu obolesi kan keota obolesi kiya keti mita intala andira obolesi kiya niti rahodu e obolesin isa niti ob haftesan amadurati intala kenani vidur ammo niti isa ta ta obolesu fi taqet yolle qabdusan yolle le qabatu dandeetiyon qabannele especially yolle wo qabat wal fakata wa wal fakatu bi asrasi debar dalasani obolesu fi dalen ma niti obolesu fi dalen maqan dala jedamu fudatu bakasan bu yechura bakana masani wan sanna masani fudatu yechura kunille male wal fakata bembeto unti sinjedu fi ujollen obolesa kiya isin amma yotani tadalantuni yartio abba mana radue siratin ala qaba siraqabtin gufufti gadda kudurat ka gadda sinjisani gufufa qaban duran hin gufufti yechon dadan dibat anga ugadit ugat ufurtama akundurat sinja ufurtama ugat lembasani jajat lebul tefurtama lembasan hanga ugatani jartin jarsi radue amma gufwa gufwa kesasene madaibra silufa wa ala debina gufufte aduma nalu sinjecha gufufte mata ba namasani ba egaditiv jechoda gufunu amba of kesa qabazane ero sirna do sanid debina amma diti gufufa bate gafasin gufufa bate untini gufufa gufufa maqada qabayge dirqa maalifu enna dalan tusi yosin yosin gufufa bate hin gufufti jar radue jartin obolesi radue tun yo dargaggeetti taati yo sadarka isi sadarka heruma yotan inerum heruma jedamu sadarka ujolle godatu sadarka yo isin geete obolesi dargaggeetti yo taati dargaggeetti le umuri isi yo beka zanyo gidugale so taate obolesi nala in ala sera ala sera qorani bakkanu man obolesi shan ja tau qaba obolesi kanke kadalu jiru san obolesi ta ifille miti me ka kamiti dalo obolesi ni amma gusatu sikenna
akan umat itu datang beri segi radu itu leh dalam tu kanga fahit dahlah, kanga fah mat nanti leh mat dahlah yo akajar sih timur tu sih, kanga fah sun horaten undan nama undan dini utah matin kuyo itu gudat ejirat, matin beral leh kababek, kalau dahlah gatan jiru ni full erinti kababar, hero kanati ujul aku dulu sinjai sani itu gafat mumma ujul leh boleh sih sah radu esani furate ujul leh sani leh aku madura sinje mi dasia mudun fakir na buduzu harum tutate nama beratit ujul nama berat dua harum tutate namni berak rasa ufe ala ufe fu desun ujul lesan aku madura obaliti ya nesan ujul lesa halagari lalu abu danda nama cidi da ufe isi fu desun obaliti ku nama yo dale ujul le obaliti sofisan ba emiru enna dale jadi sun ujul len acindur alat obaliti radio sun makam abah tu esanya wamt. Yo aku tu senjat esin jarsi radio sen jarsi tu ubat te nama dar kakak buat te kadal esanya deh te ujul len su ammo kadal esanya wamt. Hatta u faida amit dah kabau jen neng apa? Me asumarat je cung. Ama fakir naf kadu suni obolo wanshani o kani jah kabah hajenno. Ini am kahanggafa hata ukadun kadu ekun kahanggafa yudu ejele gusa tu ta etin ebalu hadalu jele filaf mo isitu na ebalu na hadalu jele filamo akam adem sici tuwe etin ala mankun karale man ama herumu mami herumu eh dale maka unti jera movie ama lage katate furanjiru nama sambak kabu furatara ini furatara sanif ama kadu gafi gafat teh gafi bareda ama ebalu dalam lain jadi ero yo gafatan ebalu dalam lain macam itu kasat alsubtan lain macam itu ingafatan ya ofis ingafatan aku mendera senjat esane kahangafa udu kaisa atanu tu angafa malle kaisa anu tu kawani angafa mire kahangafa udu kaisa anu tu amalle sa jarak kawani angafa anggapan tu dahal. Yo anggap ni surat kok abah. Yo tan yo isi nu isat tidak ada mujur. Mergi sila ega. Ama dubi kan ofi gusti murtese ke ega isi fidamo. Isi tu gufu fafitat le herumu abah jadamo. Jat. Akam ada. Ada jiran dugu ada yang sajiran le ada jiran le. Isi nama aku masih injat. Dah lah berhunda tadi dulu le majur. Tak, ama ada tu jalan lah. Betul, jarsi bela gudda kawani. Tak ada jadi ujul le, lemah tadi lo kawat isu. Ufa gudda bete marum hairum ni le. Jalan sana raka kay tak ada ni le injir. Tak ada beral le tu hairum ni. Yo ujul le ni kawat isu. Kawen nyusan kabde kawen jadi ujul le gudda tu le injir. Ha, ta usirnya. Namanya marti ni. Betul, aku senjir tak ujul le. Mana ujul le? Jarak tu kabde ujul le. Seno ujul gudda bete endan deh tu. Faedah kan ala ni ran. Karena want efi. Isin, ane ama ogabu teh injelu ogasanu lelani ni dibani gadis erakasin katukur ani gafsani dubbatani isin le mari acisani ur isin le dufe male akan manjar semua tu kucen le mari atani dubbatani kafein jual le sani le betan amne garin amne martik ajail abi miti abe le jual le sani le isin le yo kabirara safi de male akafu elle akajule sanjala le ningone murtesani akasitti akadalu murtesani isille male chisani to male drikamani wanta umiti ya amma ana sirratte kajedu barbade ni drikamani taw duga isin gufu fat umratte yero kate jetto gusti ofi isati jarsutim woliyame hadal cisnu kop ajar tijet amo kajecho amper pade obbolowa isa shana niwokani arfan jiran kuni isan kesa we ufuma isani ti mari atani anatu alu kaban jedani gar isi ufammo adem si chakan ak ifana gut bareda ifa zi goda ya isa sirri na gale adem si chini adem sa kabu sa amma kuma sin jede in gufufani in gaddani yo jar sir radu jartini gafa gufufati betan tujira yarsini yartini yarsir radu beta farsite boti
irraan fattuun namni biraallee hojii boosan jedhattee beetta adana faarsanii akka geerarsaa kanatti waan jedhanii boontu jira bo'anii fi gaafa ciraallee bakka guddaa gammachuu guddaallee aga gaddisuu irraa dhumatutti nama san yaadannoo isaa godhanitti fixatanii gaafa bultee afurtamatti duratti sitti meera ammallee waggaatti jedhanii afurtama waggaa jedhanii kabaasantu jira. Sadaqaa waggaa jedhanii gaafa kana firri siillee firri marti nuu dhufee. Nyaata qopheessanii qophii godhanii kadhannaa godhanii gaafsani nama seeraatitu dhadhaa dibanii dhadhaan dibattu siin jedhe dhadhaa dibanii uffisa meeshaa itti uwwisanii isiillee mari'achiisanii amma gaaf kana mari'atanii isiillee mari'achiisanii. Gaafa dhadhaa diban kana gaafa gufuufa baate kana mari'achiisanii. Ilmallee namallee ka horatuu danda'u akkanuma obboleessu ta'eef miti. Yoo ta'an mana biraa qabatee sanii horataa waan jiraanne yoo ta'an akkanuma nama nuu gaarii ta'an itoo hin taane ta'anii mari'atanii isa kanatu daa'imman tanallee guddisuu danda'a isiillee horatu isillee horatu danda'a jedhaniiniiti isatu akka seera godhaniif seera kana godhaniif diduu dandeetti akkuma duras hin jedhe sana dhaala kanan dhaalamuu isa diduu dandeetti katti dhaalchisaran san dhaalama jechuu dandeetti. Akkuma duras hin jedhe beembeetu gosa keessaa hin kennan kas hin jedhe san yoo obboleeyyan nama sanii nama bultii namni beetta qalbii gara haadha burree dhayyani burree san ta'ee burree ta'an gosatti illee dhaalchisuu hin danda'an akka duratti gosa irraa hin tala beembeetu fuudhuu danda'an siin jedhe san nama gosa nama ijoollee isa horatu nama haqaa gosatti illee isin dhaalchisuu hin danda'an. Tole asirra akka jedhaaro ammas dabalataa waluma qabata dubbiini. Akka ifanaa gootu ka barbaadu amma cadhiseetu mana isiititti galamoo adeemsa godhamutu jira gaafa isin gufuufa baatu san mariisisanii dhaalamuu akka qabdu sammuu isii sirreessanii ka darbe dagachuu akka qabdu itti mani achiin booda obboloowwan isaati yookaan ammoo nama gosaa filanii fi murteessan amma yeroo murtee kana isii filachiisanii tole jettu. Cadhisee mana isiititti galamoo gara mana ofii fuudhamoo wanna godhamutu jira seremoonii jidduu sanii sirni jidduu jechuu barbaade. Baay'ee bareeda. Isii qofa naa ibsi gabaa. Anaa amma mata duree bareeda gaafatte sirna aadaa keessa jira wal hormaata waan ta'eef sirni aadaa fi heerumaa fuudhaa jettee achi keessa galchaatti naa gala dhuga sirni kun sirna wal hormaataati namni kun illee tadhaalamte illee abbaa manaatiif deebite. Kun hin du'e tabeen beekta oollee heeruma biraa ganaa sirni biraa argattu kanumaa heerumte jechaa fi sirni kan keessa galchitanaa gale garuu akkuma siin jedhe aadaan sirni aadaa fuudhaaf heerumaa kun waan yoo ilmi ga'e karoorfatee ka kadhatullee kadhatee ka butullee buttii seenataan illee beektaa butee ka hawwatullee hawwatee akkana itti deema kana ammoo qalbii dante keessallee gaaf tokkichallee been beekta obbolee ittiin talatii jaa fuudhee ittiin niitii obboleessa kiyyaa dhalallee ittiin beektu nama du'u rabbi beekaa yoo du'e wanti jaarsilee qarsiin kalee baafatteef yoo du'e ammoo ka gara biraatti heerumte irraa isatu ijoollee tanallee akkasii laalayyanii akkasii kaayatanii jiran. Naaf gale inni. Isi kaata amma sinamoriin sun sinamoonis sii dhufaara sinamooniin akkuma duratti tabeen beektu san cidha godhanii wanno qophii guddaan godhanii. Akkuma isin jedhe haqa godhanii fi yoo rakkoo taate rakkoo qalanii fi yoo amantaa rakkoon gara biraan of rakkoo jechuun amma nikaa beektaa. Nikaa afaan kaanii maal jettanii qubee warra nikaa niitiin nikaa hin qabne rakkoo jechuun duri nikaa illee miti aadaa arsiiti sun rakkoo ilmumatti qalatanii sinni ajjiraa sinni itti godhatanii tuma niitii tiyya jedhaniiti gaafa rakkoo itti qalataniiti namaa namni tuqa kun dura. Sirna adeemsaa san barbaade. Naa gala. Murteen booda akkamiin jaalli kun mana tokko haqa godhanii jaarsolee haqa godhaafi jaarsoleen sun nika yoosaan amma duraan nika qabdi nika jennu rakkoo nika jennu nika namicha du'e san qabdi namichi gaafa irraa du'e akka isa san irraa buusanii isa irra kaayanii haadha manaatiif akka kunuun amma warra qaawulii mallatteessan kana haadha manaatiif abbaa manaa ta'uusan gaafsan dhaqaa isaa dhumaysan sirni san fixanii isatti illee amansiisanii isiillee amansiisanii tuma. Qophiin sadaqaa godhanii biraa lixan malee sirni biraa jaarsummaa akka maalii jaarsummaan illee sanuma qara yookaan biyyuma tokko jedhanii wanti fuudhee mana biraa ijaaree mana biraatti galchuuf hin jiru dhaale wanti jedhamaa dhufu walumaa waliin qabee qabeenyumaa waliin qabeetini isii fudhata jechuudha.
Okay, mana isi tiga dah. Lah fajar, arsil lah kabar si hari kaba, lah makana, kabinnya o kerajaan ti beral le kabar tu je le, kabinnya sani jar ti sani le garujul le sani dia jalan tu. Ujul le mana sani argatu, yo mana dah le sani argatu amu, ujul le mana izin dia tersawulin, uang kaba gul mana kaban, aku ujul le fitil lah lah garu, isuma uang amti. Namun dia itu ibarat tamakan itu ilmu musanin jalan. Yero yero, kaman dah lesanu, ujul le mesah tu, kerana tuan kabanip isuma uaman. Kamu tu isam faham uaman. Yero ba. Ya, fakirna itu am fakirna faham itu. Namun garin beta itu tu ni uma. Fuh itu mudu ujul le argan ne. Sebisi ujul le kaman le radu janda. Idaya, idaya makulah jiftul le. Yero sanama. Nah, di daya sam firnatin suwulit dufe, serni guna suwulit dufe, kadem tegar abiratit tin erum terasin, ubalusum sanin. Cuma dalam te, yo tan kafur injer ni tau undan dabarin ni, ubalusisun. Isuman dalam te, yo amu arabule tate ujolin isan le wama mudan diet. Ya garanya tu raga kae, ini gud difatani yumitire. Ubalusak amu jolle ubalusak iya duna wama te, untis dia mukadis suwa injer. Ubalusyo ubalus tiya ubalus iya wama te, akas wama te. Sanilah aku untuk sam faida lah, lah ni itu ni. Macam faida isat tak kalau macam itu asuman, ega gar faida sinte, naif, ani gafat cuftu. Galat tu. Faida. Akan gafat uftad wana, angkora hurani perdi wala dia. Faida isah aku mudah sinje de beta arsini lefajar leta beta, lefti lefi kajaran kan akan ani mit. Arsini lefata najar leta. أرسل بيت أبرم سلي قد سوون تنبرا نيف إلا فمتنا بات إزيك أباتوفي أما كبيرات وفيه فوقي قستي برا نمن برا وفيه فوقي لفسان فرع تابيك فايدان قدان دراء لفتسوني نما براتي يوتان قوس برات فرع تمان جرت كبيرا أمو إسين لفسان إيسو جزين جل إسيتي ميك باتي أجي نما برا إتلي بر يوتا عمري زي اللي بر يدن اللي وهم دا يومك أبدي بر نموغوتو بك برا إتلي نما لفقو إتلي رمتلت وندان ديت Ujulin suatu cipta fikir apa sih acilit? Kena masani makan masani. Ujulin tu acam tahu am tu sun ujulin tu wal kudisani on dan dene. Kena sunil lem badat. Isin dem terum temre. Lepasane boleh sakia radio namni berat ufian lepas boleh sakia rati. Akan itu zaman fudel lepas arna berat rumbar badon. Gustil lem berbad. Faida ya gadget. Isi amu kata dem terumun dan dete, gawas ini kata dem te, kena sunil le jidde, jolle nille, baca ade badde wante bi, faida ni sakana, faida kana wang kapal. Akasin ala bati gosabrati tinirumnef. Ujolle sun akas acmo gudat tuh. Isi markat arumas or gudif tu, kabe nyu kara abdusan kabatte tifatte, acmo faida isa, akacmat ujolle sun gudif te acmo rahab tuh. Ini abam ama o obolesa. Niti boleh sah food ukuni. Seruma yo kani ada mata if mo kafood eti ni ya aku majetu faida kaba ujulentun ababra kadida ufin gudacu irra lafti isani ababra tin fudatamu irra jedame gudamar. Hagam bakkek abafin ni isi tanaf. Hagam edok abaf tegabbari fuude, tecedam fuude, sanin kit alalamo, seruma hata u, akuma isin hidam tuf. Hidam tu jechon, baate kabrati tihirum. Jech adamaf, jechamo, wan isi barbachisu, akka wanti takka isin irrahirtane, ujolle isi guddisefi, isi seran, huratun, memal fakata, jiddu sanit waay lala, ada uga, buat isah erat ba inan amati dubat ajar ta me edo kanat me ifagut itu dubat hagami dirk ama untuk ada erat fental itu nujala bati ujolent itu nujala me damti ma feda isilal lame buat isilal lame timu me akam edo sana ifagut ina dubat ba ibarat aku mula jenis untuk tu kufaida me dak apa kam tu ada kajian lain. Namni ni aku mula dua tiga senjat dia ram, mida kabai. Namni jalan tan gerah abu rakam senjat, namni daban tak ada ufah miti tak fufu deh tak kerjat seni fufu deh file kami dulu ka halagari orang ni le majirata. Hatta usafuk apa namni? Amma namni kune
akkanumaan yoo ta'an akkuma isin hin lixneef akkuma isin ijoollee san bira hin banneef lafuma isaan fudhatuuf jedhee akka inni isii miidhee akka inni safee jedhutti illee aadaan illee safuun illee eeyyamuuf. Faayidaa qabee miidhaa qaba ee qaba. Wal morman ee morman namni qabeenya irratti irratti illee maal jedhanii ammaa kan jira malaatama akkana dhaalee wayii. Namni walii bu'aa gaabsee walii buuti jedhani barta gaabsee jechuun gadhiin walii buuti jedhani malaa isaatu malaa wanna jedheetu malaa isaan dhukkubsite duudaalachi ayyaa galee jedheen an dadhabe walii duudaalachi ayyaa galee jedhe. Obboleessa ofii isaan jechuun. Jennaan hayi duudaalachi ati galee naaf si qara maaltu waliin gahe jette jedhani. Duudaalachi ati galee anumaaf si uumaaltu waliin gahee jette jedhani. Faayidaa qaba miidhaa qaba kati jaattu gara faayidaa maaf deemta waan jettu waan namni. Arsiin tun beektu akkanumaan faayidamicha of ilaaltee dun taane miidhaallee akkuma beekan akkuma isin jedhe kana irra naannaan beekta gosti warri isin illee irra naannaa ardaan sun illee irra naannaa durumattuu kasi hime ennaa hojjedhuu waa jedhaa oofee jedhe durumattuu ennaa waa isin jedhe ani nama kana nama mana bulfanne nama beekani bara nama baallee qabu akka ammaa tana manaa marti qixxee miti duri arsiin. Arsuma keessattuu ganda gandaan gadabiin baddaan gaaraan laangannoon jettee ilma baallii qabu namaan jetti. Ilma baallii qabu ilma akkasii jedhanii dhoonni gabbayaa dubbataa yaa namaa dhaqaa bu'aa namaa dhaqaa. Akka jedhanii nama maatii ofii qara horataa kan jedhu kanatti malee akkanuma obboleessuma ta'eef akkuma durattii hin jedhe sanii akkuma tiyyatti safeetuma mirgasii dhoggee haa ta'uufi duun taane namni ofiillee beektaa. Akkasii miti akka niitii akka amma dur butanii akkas godhanii akka ammaati irra wal jaalatan seeni fagoo isaan irra wal jaalata dhugaan siin jedhan. Qubee jenereeshinii jennee agarra deemnu malee kana waan ta'eefi uduu daalacha dhaagalee naafsi maaltu waliin gahe sani uduu inni du'uu baatee karaa dhaalaayyuu wanti gaheeyyuu hin jiru akka jedhaniif illee hin beeku kadu uduudhaaf lubbame. Kadhaa dhaalaa muddame ati dhaaluu ka jaalatanii kan hin beekoon akkasillee jedhani mammakarsiiti. Kaduu du'aaf lubbame kadhaa dhaalaa muddame amma kadhaalaa sun kan niitii kana kataate abbaallee dhaalanii abbaan dhaalan jechuun qabeenya dhaale abbaa. Qabeenya dhaalanii beekta diinniin gaabbiin qabne si haadhaan. Amma fuudhumaa fi heerumaa. Namaan jedhame ka fuudhaa heerumaa waan taateef maqaa dhaalaa waan ta'eef kana waan ta'eef miidhaa qaba itti qaba. Kamtu tara ammallee akkuma dura beembetoo jedhe san anaaf dhaalatti illee faayidaatu tara. Nama baay'ee kan dhaallellee arginee jirra. Aadaa qofa ta'eef osoo hin taane arginellee qabeen sun jiddillee arginee jirra. Kadhaalanii maatiin sun akkasii gadhaabatellee kadhaalee miidhullee hima jira. Su haala namaatiin waan ta'eef Oromoon Arsii akkanumaan yoo taane dhaale akkasitti lafuma irra buusee osoo hin taane faayidaa miidhaa isaa ilaaleeti. Faayidaa qaba ee qaba miidhaa qaba ee qaba si amanatanillee. Amma isin fedha isiitiin osoo. Yoo obboleessa isaan taane gosa illee yoo taate heerumtee lafa isaan ijoollee eegaa hurtee jiraatte ijoollee masanii itti guddifti garuu feetii isii eegamee isiin jiruu ofii gammadde akka jiraattu dhiibbaa tokko malee dhiisuu hin danda'anii. Amma fedha isin gaafata sitti himeera amma hoo isin obboleessa. Obboleessuma akkanaa hoo isin didde dhugumaan isin jedha hoo isin didde amma ibalitti dhaalamu jettee yoo taane. Garee yaa diqqaa ijoollee mucaa harka jirti guddisatti heerumuu hin dhaalamullee hin jetti. Amma ennaa dhufu tokko itti obbolee jedhaa diqqaa fa'a mucaa diqqaa harka kiyyaan guddisatti hin dhaalamullee hin jetti. Isumaa kanallee waliin jaalannullee waliin galuu hin dhaalamullee hin jetti bara. Haa ta'u wanti eeyyamne dhugaasitti muuduun kijibne gosa biraa bakka biraa fagoo dhufe achuma lafa isaa irratti dhaalu fuudhuun sun dhaalu jedhamu namni si dhaalu illee nama seeraati jira. Nama dhaalu illee ka'anaa illee haa ta'u ka gosaa illee haa ta'u akkanuma namni gosti biraa kan jaallatee akka jaallatee yeroo sanitti deemtee hunda ittiin lafa isaan qabeenya san waan fudhatuufi akka isin hin miidhamne akka haroon hin goone akka raachin duune godhaniituma. Dhaala sanillee faayidaa saniif godhaniiran amma waanuma miidha jedhanii jedhanii ammallee jiraa hoo jettee akkuma dura jedhaa sanii jirallee. Wanti heeyyamneef amma bu'aa isii osoo hin taane isiitu obboleessa isaa irratti. Isiillee ijoollee isii namni raasaa dhufee fuudhee sun ijoollee akka gaariin oollaa illee jaallattu isiillee beeki isin maanu
ujolle tana namatti neeru mujettu dubarti ba etu untu du herum dakasi haftu le sinjede da amanti yoli na arab sanib da amanti ya ami danib da amanta noli isinu namne isifu de sun ujolle tan obolese ujolle ofizane namajalle ta uta te male akum duro sinjede himmiru isinu ujolle ofisi akame faida akujolle isinu mira mun barba dubek ujolle kana woli namne kun najale ta kan ba kun kajedu sille walla latu bisinle akum duro sinje wan barale sitimamalle dirqi sisani tinalchisan dirqi en fuudane dalchisani demteru mundandet garu qesanit heru mundandet arsilla fajalata sinin jenne ma garanyatto lafo fiti male garanyatto ojole garanyatto ojole sanle midanamnulle sinjede bare lafallen garato di ojole sunbar am hatti dufe fuude sunamni chibirasuni kago sabirasu ojole sanin jalet ojole sunille yo dufe fuude obole yani mitem inni gosa biraat ijoolleen sun gosa biraat sallaalani atam akka advantage tolaalta gosa biraallee ta'u dhufee achumatti agalu yoo jette aadaa laallatani dhaalasan xurra woyya lafa kennallee ka kennine nama kee isiyyuu garaa nyaatti niitiin mirga ofiitiif lafa ofii laalaaran malee niitiin nuteenna ganyaan ta gosaa jedhan isiillee laalani lakki niitiin ta gosaa jedhan ganyaan yaani niitiin ta gosaa niitii sanuu raasanii gosa biraatii yoo taanii gara biraatti gatuun barbaadan. Hagam itti gammadanii jiraataniiran mee kan irratti dhaala kan irratti hagam waliin jiraatanii gammachuun haga dhumaa wanti kun warra dhaale kanaan bu'aa isaa hagam mi'aame. Dhugaanuu akkuma dura jenne faayidaan qaba bu'aan illee jira walumaan jiraatanii akkuma dura siin jedhe fuudhee shira yaasee cidha baasee ayyaana qabatee dhiichisiisee gabbaree geegoo oofee kan horanneen jira bare. Dhumarraan duunni dhuman dhaalle ta'uuf akkasitti ofumaa fuudhin akka dhadhaa jedhellee kun amma akkuma teessan akkasumas nama baay'ee argina nuu kan beennu jira bara dhuunfa amma aadaa durii akkas ture ees himaan jirru kama nu keessa dhuunfne qeena maraatu iyyuu duutin hin dhuftee hin duuteetti kan raadiyoo dhaalame illee kabeen betoo kenna kan hubeennu illee jira isaanuu yaadatanii dhugaa sitti hin fanne yeroo ati ta dhaalaa ta'e akkana maqaa sanuu dhaane akka akkas ta'e ka'een booda maqaa sanuu. Atta dhalaatti akkasiitiyyuu hin jedhan safuu amma dura akka ammaa kana wam arganii itti bu'anii afaan namaa waa akkanaa kana safuu qabaarsiin ta dhalaata maaliin jedhan gaafa irraa bidaasaati ibidda isaati ibidda kiyya jedha arsiin ijaartii isaati niitii isaati malee akkasi safuuf itti safuuf yoo ta'an qabeenyuma san isii horatu fiduun taane mirga ofii eeggattee isiin illee wanti hin dinneef yoo didde diddeef wanti hin dinneef aadaa keessa jiraa seera godhatanii ittiin bulmaata godhate arsiin. Seera arsii ittiin bulmaata godhate kana yoo diddatti dirqisiisee danda'u. Yoo taane ati illee waan raajii wayii asirratti uumamne beektaa hin du'ee rabbi ajjeesee yoo rabbi ajjeesee jedhe sirni dhaalaa arsii keessa oromoo arsii keessa jiraa sirni dhaalaa isaatti amantee itti dhaalamtee ittiin miidhamtee miidhamtee marti miidhu ofii naallee ta'uu ofii fuudhee illee tamiidhu jira itti gammaddee walii horanii intala walii heerumsiisanii akkasi ka jiraatanii hin jira. Yoo miidhamu ka gadditu jirti jedhatte kan ofii fuudhaniyyuu ka gaddisiisee miidhullee hin jira. Kana waan ta'eef. Akkuma ka ofii miidhu saniin miidha malee waan dhaaleef waan miidhuun qabu jiraata. Dabaan bakka maraa jiraa akkasii dabee miidhe sun malee wanti saniif safuu qaba. Kanaafuu mirgi isiillee hin dhiibamu. Hin dhiibamu. Isii gaafataniit. Gaafataniit hin dhaalchisan. Tole jetteef abbaa isiin tole jetteetti ka dhaalchisan. Garuu gosa biraa irraa. Dhufee akka dhaalu hin eeyyaman rakkoon guddaan lafa jechuu lafa arsiin lafa jaalatu arsiin lafti lafee ta'een na caabeetta baay'ee bareeda mee maal dabarta bakkee kanatti wanti dabaltu mee waa'ee dhaalaa kan irratti ati guddaa aadaa kaleessa dhufee aadaa abbootii keennaati adha isaan hin ta'u jedhanii eegan dhaabne an faayidaa isaa laalaa ittuma fufuu qaba jedhaa jirta garuu wantoonni dhageettu. Hawaasa keessaa gammachuun wanna kanaa dhaannaa onnee warroota waan kana keessa darbanii wanti dhageettu hagam irraa gammada hagam irraa qaanaa miidhaa isaa faayidaa isaa ati miidhaa isaa guddiftee irraa dubbataan jirtu mee wanti dabaltu yoo jiraate an akka dhuunfaa kiyyaatitti mirga isii gaafachuun bareeda garuu. Kaleessa akkuma ammaati nuti quyaaltee maadhaa maadhaa abbaa manaa isii ta'a haadha itti dhaalam isiin jedhanii
yookii ka akka finna ofiiti ilaaltu yookii ka akka obboleessa isiiti ilaaltu ka isiin itti dhalamtuuf maatiin kun affeeru. Aadaa dhuga aadaan badaa dhiisuu qabnullee of keessaa qaba. Mishaa jaalannee qabannee dhaloota dabarsaa deemnullee of keessaa qaba. Dhuga kana lachuu bu'aa isaa qofa irratti fuulleffannee dubbachuu osoo hin taane miidhaa isaallee maaliif nu uumiti kan murteessu hawaasatu murteessa dhalootatu murteessa wanti guddaan dhalootni kun beekuu qaba kaleessa Oromoon sirna fuudhaa heerumaan maal keessa darbee sadarkaa kanaan ga'eera inni hoo hagam nama fayyada inni hoo hagam nama miidha jedhee murtee ofii inni haa fudhatu nu garuu. Faayidaa isaa qofaa irra osoo hin taane miidhaa isaallee babbassinee dhaloota kanaaf ibsuu qabna waan jedhuuf irra deddeebi'ee si gaafataa jira. Amma yeroon keenya xumuramaa jira waan ta'eef mee wanti dabaltu miidhaa irratti siin jechuu kooti. Maaliif yoo jette faayidaa baay'ee irraa dubbattee jirta. Miidhaa isaa kana haa beeku mee dhaloonni an akka kiyyatti waan jedhuun hin qaba garuu. Ati akka nama waan baay'ee keessa darbee aadaa kana keessa ture warri si daawwataa jiru sirraa gammadee tokkotti irraa ibsiif murteen kan isaanii nuuf haa ta'u. Baay'ee bareeda namni beektaa dhuga akka ofiitti dubbata amma namni deeggaru namni miidhaa qofa qabaa jedhullee jira dhuga nama faayidaa qofa himuu barbaade yoo ta'u miidhaa dhoksuu hin taane akki barbaadanii haga beeku irraa himaaranillee naannootti guddaa aadaa jaarsoleetti arge irraa. Waa isaan godhaniif irraa hin gaafadheerallee achi guddannellee waa argu irraa hime. Haa ta'u aadaan tokko faayidaa qaba miidhaa qaba jettee qaba. Faayidaa miidhaa qaba amma lachuu duratti illee jenneerra. Amma nu aadaa waan ta'eef aadaa aduu namatti hin ta'in miidhaa illee qabaatu faayidaa illee qabaatu baga na gaafatte illee anillee haga beeku irraa baga himillee. Maas hin jechuun barbaade miidhaan qaba. Miidhaa inni qabu akkuma jedhaattu. Amma kuduraa siin jedhe isin yoo didde jette madhiisan dhugumaan siin jedhe xiqqaalli mucaan illee xiqqa jettee yoo taani. Miidhaa inni amma miidhaa inni qabu maal si fakkaate miidhaan akkuma jette opshiiniin biraa dhabamnaan yoo taan nama biraa ka jaalattu lafa isa itti dhiisaniif lafa isa namni biraa sun waa walitti dhufne lafa isaani. Namni biraa achi dhufee yoo taan nama biraa itti illee lafa isaani akka inni achi ka biraa dhattee. Bakka biraati abbaa barbaadde jaalattee achitti hin galtu taate san filatu dandeetti siin. So opshiinii dhabuun sun miidhaa. Amma opshiinii dhabuun sun. Deemtee heerumuufillee akkuma dura siin jedhe sun miidhaa isiiti. Deemtee heerumuu ijoollee isaa walii isiin heerumuu ittiin tolu. Yoo taane ati maaf itti dhiisaniituma achuma teetteetuma abbaa barbaadde taa heerumtu. Sa heerumuu dhoogguun miidhaa. Wanti heerumuu dhoogganiif ammoo sitti hime. Argitee? Fedha isii ukkaamsuun miidha. Fedha isii ammaafi nama guddaa nama yaadu. Miidhaa wanti janiiranii faayidaa caala janiiti. Miidhaa qabaa faayidaa qaba. Amma isii fi akkuma isin jiran akkuma isin tadhiiftee heerumtu illee ma jirti. Kunni amma niitii obboleessa ofiitu duraanuu niitii obboleessa ofiitu dhaaluunuu. Niitii obboleessa ofiitu yoo ilaaltee amma niitii obboleessa kan keetiitu dhaaluunuu miidhaa. Keessattuu akka nama amma. Wanti itti fudhate ammoo yaadnee jenna. Haa ta'u miidhaa miti faayidaa wanti jedhanii faayidaa dhiisanneen ka daa'imman isaasan ka qabeenya isaasan ka walitti hirmaata isaasan kana ilaalaniiti fayyada jedhanii ammalee. Nama waa inni barbaanne tokko yoo ta'an itti kenninu miidhaa jettee yaaduun dandeetta an ammallee akkuma dura siin jedhan wanti gara faayidaa deemuufi arsiin tun gowwaa miti waan irra caalee argiteetti. Saniif akkana gootee deemaatti amma ammoo jiraa hoo jette namni ofiin akkas godhaan jiru. Akkas godhaan illee hin jiraa. Kadhaan illee ammallee guutee. Adhaallee aadaa kenna. Aadaa dhalaa keessatti dirqisiiseeti miti beeku amma ammoo akkuma durii san caalaayyuu. Amma wanti taqalaa caalaa fooyya'u duri jaarsolee waan jettillee diddullee jaarsaafillee jettee fudhatta. Amma hima diddallee yoo barbaaddellee mirgi namaallee eeggama. Kana waan ta'eef wanti diduufi. Faayidaa qabaa eegaba miidhaa qabaa eegaba jaarsoleen kun duri arsiin kun murtee kana gowwummaa fudhattee nama miidhuuf gootee waa akka jedhuuf didaaran haa isiin miidhamtuuf gootee waa haa inni fayyadamuuf gootee waa amma waan waliin ilaalan kana keessaa hagamtu dhaqee achi fuudhee achi milkaa itti dhiisanii itti dhiisi dhabuun sun miidhaa akka xiyyaasan namni biraa dhaqee achitti lafa san fudhatee niitisa achi fuudhuu dhoogguun sun miidhaa.
kana barbaadina fakkaata sammuu dhugan jedhaata kana waan ta'eef akka aadaa jirutti maqaan dhaala anifatitti hin baafne maqaa beembeta waan ifitti hin baafne waan kaleessa jiraate adda ta'aara hojjetti naannoo ta'aaru ta'aa jira hin ta'uu dhiisaa jennee dandeenya hin dandeenyu aadaa waan ta'eef akka miidhaatti miidhaa qaba miidhota qaban tuttunee jira akka faayidaatti faayidaa qaba faayidaa tuttunee jira haa ta'u miidhaa qaba dhiisaa hin dandeenyu aadaa keenna bakka hojjate ammallee haa hojjetu. Bakka nuun ta'u jettee ta'aa dhiisanii akka jedha akka ka'eetii tole qabatee dabarsaa haa deemu ka irraan gammanne ammoo hambisuu danda'a. Hambisuu danda'a ofii dhiisuu danda'a malee aadaa ofii akkanumaan aadama gabbaraatu jaarsolee ijjitee gabbaatee bara maraa gabbaraa kanaan gabbarru deemsee gochuu dadhamee itti dhiisan kana waan ta'eef waan dhoogu hin taane yoo dhugamaa miidhaa hamaa qabaate yoo taane jecha tanaan dhaganii yoo mul'uu hafe. Jecha dhaalaatu jajjabeen bitoo iyyuu yeroo waggaa dheeroon booda hin dhagaanii jiru ta'ee waa hafu taate waan hafne yoo taate ma dhagaan. Naannoo Oromiyaa naannoo Arsii badhoo waan taatee fi atiin qarsii qofa illee natti hin fakkaanne naannoon biraallee jiraatuu danda'a. Kana waan ta'eef aadaa kenna miidhaa qabaa faayidaa qabaa. Itti hafuu haa hafuu ka jedhu murtee isaaniitti hangara kiyya itti hafuu dhiifnaa. Yeroo nu daangessaa asumarratti xumurraa. Baay'ee baay'ee galatoomsi jechuu barbaada irra deebi'e waan dhuftee barumsa kana fakkaatu akka irraa hubannu dhaalti maal akka fakkaatu bimbeetoon maal akka fakkaatu warri kaleessa dagate dhaloonni amma waan kanaayyuu dhagahee argee hin beenne akka dhagahee akka irraa baratu miidhaaf faayidaa isaa akka adda baafatu waan hubannoo nuu kenniteef galatoomsi jechuu barbaada marsaa ittaanu kana hin xumurree. Ammas mata duree gara biraatiin yeroo itti aanutti waliin deebisna hagasiif baay'ee galatoomna gaattisiin jechuu barbaada. Ulfaadhu jabaadhu aadaa ofii abbaatu jabeeffata baay'ee namatti tola Oromiyaa Eleveeniin jabaadha sagantaa biraalee sagantaa baay'ee argaarraa waan baay'ee nama gammachiisaati kaleedheen gadda kootti dhufu illee argaa jira ulfaadhaa jabaadhaa atillee aadaa ofii abbaatu jabeeffata dhalootaaf aadaa ofii waan ofii beekan. Aadaa ofiitti dabarsuu waan baay'ee nama gammachiisaati ulfaadhu waamicha kan kee ammallee yoo namaamte deebi'ee waan ofii beeku ibsuu fi aadaa sii galaasuma. Xumurree si waama mata duree gara biraatiin jechuun fuudhaaf heeruma irratti baay'ee galatooma ulfaadha. Daawwattootaaf hordoftoota keenna turtii hanga ammaa nu wajjin taasiftan keessatti waa'ee fuudhaaf heeruma kutaa Arsii isa bimbeeto jedhu. Wantoota guddaa akka irraa barattan abdii qabna torbaan mata duree gara biraatiin haga walitti deebinutti torbaan gaarii isiniif hawaa asumaan nagaatti isiniin jedha. Kan hima waa'ee kee hancallisuu argee Oromiyaa tiyya biyya hayyuu qaroon biyya goonni miiree. Kan hima waa'ee kee hancallisuu argee. Oromiyaa tiyya biyya hayyuu qaroon biyya goonni miiree dachee kiirraa margee nan hima qabda seenaa cimaa nan hima qabda seenaa cimaa. Minchaa bigibee suma keessa jiru. Dachee keerra jiru dukkana biyyarraa ifatti jijjiiru bunaaf albuunni kee madda galii biyya allabdee rakkata Oromiyaa tiyya bunaaf albuunni kee madda galii biyya. Oromiyaa allabbeerra kaataa Oromiyaa yaboon situtii Oromiyaa.